baay'een gammadaa jedhee namoota galateeffatu keessaatiin nama tokkodha. Keessaayyuu amma gara jalduu yommuu deemtan muka xurrii booddee chaartararraa yeroo adda bilisummaa Oromoo ba'u. Harka kee biratti ija kee duratti miseensonni waraana bilisummaa Oromoo kanneen kaanis kan si wajjin jiran wareegamanii biraa haftee nan hafattee kan hin yaanne jechuudha. Boo'i baay'ee keessa baateetta. Mee maaltu raawwate? Mee gara jalduu gaafa deemtan? Isa dura waraana kana duukaan ture. Waraana kana baay'een jaalladha. Kana hidhee sitti himuu hin danda'u. Na dhukubeetu qorra na rukute laastikii meetira 2 nuu kennanii laastika gurraacha kana meetira tokko irra ciifna meetira tokko nuffanna laastika. Bokkaas ta'uu maalis achuma kee ciifna. Qorra na rukute fakkaata miilli koo tokko diriirfachuu dide. Duddi koo kunis na dhukkuba. Amma gaafa miilli koo kun diriirfachuu didu qotee bulaarraa marcuma bitanii marcumarra na kaa'aniitu waraanni koo na baatanii deemu ture. Isa kaan gatanii deemu nama deemu dadhabe dhiisee sokka waraanni. Garuu na baatanii halkan kana kufaa kaa'a. Halkan deemna guyyaa ribna. Halkan kana na baatanii deemu waraanni koo. Baay'ee jaalladha waraana. Baay'een jaalladha waraana. Ana baay'ee bira duukaa dadha. Bultii 14 na baatan bosona keessatti na baatanii joorani bultii 14. Kanaaf amma fayyee damdamadhee ka'ee lolli ta'ee lolarra oollee gama kilbee irratti lolarra oollee laga jira laga diimaa jedhu isa ceene gara jalduutti ce'aa jirra. Saantima kaffalleetu qotee bulatu nu ceesise bishaan kana galaana guddaa. Shimala qabna. Shimala qabannee deemna mucuuca isaa dandeessee deemtu. Amma malka hiriiraan deemna turre. Hiriirre gamma ijoolleen nurraa wareegamaniiru. Mucaa anaan baay'ee yeroo lolaa irratti golgaan haa godhu tokko. Baay'ee kan hin gaddu isatu wareegame gaafa san dullumaa jedhama. Baay'een gadde. Dullumaan ergi wareegamee ijoolleetti baay'ee matara isa dhukaasaa. Dhoqqeessa jilba kana ga'uu nyaatamu inni dhoqqeen isa nyaatu ani humna inni qabu waaqayyo dhugaa baay'een mangadda gurbaan sunduusa amma dullumaan egaa jilbarra kaayee tura matarayyasa kanaan guyyaa meeqa na boojitee turte harkaa na baasa ture jechuudha. Gatiin hudduu duubatti hafuun tooftaa lolaan hin danda'u kan akkasittiin harkaa na baasa ture. Yeroo dargii xiqqoo tokko gaafa kaaba siin geessanii warra baandii waraanummaan leenjisu miti. Isheen mataa kee oolfachuu fi lubbuu kee oolfachuuf kan yoo rasaan tintinite akkatti ciiftu akkatti tintineettudha. Amma kanatti hidda gadi fageessee miti kan hin baradhe. Egaa amma malkaan bishaan naa kenne hin ceene amma mucaan sun wareegamee waraanni buqqa'ee hin ceene laga ceene hundi hin ceene sayyuu hiriirri dheeraadha. Taammiruun mucaa jajjabee tokko mucaa ambooti na dura deema. Ani tanaana malkaan nattaana akkasumatti hiriirrichi gaha. Tas bisingaatti namni eega bisingaan hojjaa namaa ga'a. Lakkaa isheen haxxee teetti bisingaa keessatti. Hin argine qotee bulaan immoo homtuun jiru nuun jedhu. Amma gaafa dhukaan hin tiliyaatu hin bare yaa edena ilaalee taambiru. Anis nan bare akka dhukaasa diinaa ta'e bakka mugoodha egaa achi gadi roobsanii. Ani achuma lafa qabadhee taamiruun na fuulduratti kufee mar'imaan kee ajigsite malkaa na duubatti keessaa ajigsite lachuu akkuma tokko akeekuma tokko rukutu. Ani isaan gidduudhaan lafa qabadheen shorroqee bisingaa seenee dhaqee tan dhagaa tokko jala ciise. Uma tumte rooba immoo hurrii jiraa roobaa inni kudisee cinqeeraa amma yoo bisingaa sana keessaa baane qotisaa. Hurriin kun xinnoo ishee mudhii nurraa akkas galalleedhu hurricha laalee suuta jedhee shorroqee dhagaa tokko narratti kufee dhagaa kana ofirraa darbadhee tana dhagichi konkolaataa laga seenu. Suuta jedhee tana nama mundaa dhibee akkas gadi laalu zari'uun naga jalaa qophanee ta'a. Meetira 200 ta'anarra bisingaa jalaa lubbuun ilaalu qophanee ta'a. Zari'uun jennaan. Innis akka namni jiru hin beeku, innis akka namni jiru hin beeku. Amma wal waamne amma suuta jedhiiti akkasitti miti garaadhaan foqoqii ba'i garaadhaan daa'imii ba'i jedheetti minaan. Yoguu achi qotisatti baanu
OPDOtti achi baane. Balaayi jedhama gurbicha OPDOon sun. Yubbachitti baanu. Kottaa jedhe. Nutti dhukaafti tamitti dhufnaan jedhe ijoollee keenya se'e. Kottu hin jiru jedhe. Dhukkubra geenyu isaa zari'uun hin jedhe harkaan kennin fincaan fardaa fiigise bisingaa seenii jedhe fincaan fardaa fiigee bisingaa seene inni dhagaa tokko jalatti kufe dhagaa adii tokko dhagaa sana irratti daakte waa takka sharfee tokko ittiin fuudhee akkasii dhagaan daaraa ta'e hamma sanatti dhukaafte rukutamne zari'u. Amma bisingaan seene hafteettaa zari'uun hin jedhe anoon beeku jedhe. Amma achiin seennee bisingaa seennee aduun hin sokkee amma guyyaa dhufee saganama 10tti lola jalqabne jechuudha. Amma gara sa'aatii 15 ta'e akka sa'aatii Awurooppaa kanatti. Amma isheenoo akka waan ka'an warqan jirrees barteetti akka meeshaan warqan jirrees barteetti nu sakkataama dhuftee nurra dhaabdee nu qabde jechuudha. Achi nu baaftee wayyaa keessan baasaa jette Balaayi kun wayyaa keessan baasaa jette. Achi deemaa meetira 100 jedhe hin deemne baasaa jedhe. Anoon baasu hin jedhe. Zari'uun jakkeettaa isaa ofirraa baase. Kana gidduutti mucaan xinnoon tokko Tigireen dhufte. Kila nurraa ariiteetu maal gootee boombii baafateen nu guudhaafi. Boombiin kun dhaqdhaqeera harkasaarra. Hidhi jedheen. Hidhi deebisi jedhe. Hiikkat lafa kaayii qawwee jedhe. Hidhi jedhe. Hin hiisise. Deebisee hidhee boombii sana hidhee achi dhaqee rukute lafatti darbatee fayyaadhaa isa fudhatee sokke meeshaa isaa sirraa fuudhee nuunis nu fuudhee gara birgeedii isaaniitti nu fuudhanii sokkanii gochi geenyu yaa raajii ko yaa dulla yaa shimalli nuti baannee deemnu sun nurratti dhume amma naan addi koo kun iddoo lama tatarsaa nurratti dhume zari'uuniin immoo hojjaadhuma isaatiin dudda isaarra dhuma shimalaatu jira dhuka shimalaatu irra jira. Akkasitti lubbuu keenya dhiiga keenya dhangalaasaa garatti deemnu hin qabnu kophee kana qamxalii kuteeraan irratti kuteeraan kophee shimalli kophee ganne miilaan tu dhiignu dhiigdi keenya qaxqaxoodha amma hin cinnitti miilaan deemne. Achi hoolota gallee hoolotarraa amboo gallee mana hidhaa gallee jechuudha. Kana ture waraana kana kanaaf jaalladha baay'ee jaalladha gidiraa baay'ee na duukaa dabarsanii. Itti dhufna gaa waan ati waraana bilisummaa Oromoo jaallattuu fi daawwattoota keenya kabajamoo qophii keenya addaa guyyaa har'aatti artistii keenya hangafaa Delfinesh Qannoo wajjin kan nu marii geggeessaa jiru mariin keenyatti faammas nu wajjin turaan immoo affeerraa keenya. Mee ilfee irra keessaa akka tuqamu barbaadeetanii Delfinesh eenyu kan jedhuuf waanuma gaggabaabaan kaasa. Mana hidhaa Amboo keessattis gidiraa hedduutu sirra ga'ee jedhama. Armaan dura gaaffii gaafan siin godhe yoo Oromiyaan nagaa argattee Oromiyaatti hin deebi'a yoo ta'eef bakka itti awwaalamu Amboodhaa naan jettee turte. Ammas ejjennoon keessumaa maaliif filatte? Hin kaasu maaliif rakkinni yeroo sana isaan na duukaa dabarsan yoom natti hin irraanfatamu naan. Ijoollee xiqqoodha amma jaarsolitti. Kan akka daraaraa kafaniifaa hiriyoota isaanii baay'eedha isaan kan isaan na duukaa dabarsan baay'ee waan guddaa waan ta'eef rakkina guddaa waan na duukaa dabarsaniif owwaalli koo yoomillee na fudhatanis dhiisanis Amboodhaan malee. Haa ta'u gaa mee amma gara Oromiyaa dhattee immoo maal argitee ittan dhufa garuu dhimma waraana bilisummaa Oromoo jaallachuu keetti haa deebinu. 1970 qawwee malee bilisa nun baasu karaan nagaa ka jedhu kaasteetta. Kunis waraana bilisummaa Oromoo jaallachuu keeti. Sirboota kee ergasii booda ba'an hundumaa keessatti waraana bilisummaa Oromoon faarfatanii naftu. Ani immoo akka nama qaamaan si wajjin gara mooraa leenjii gammoojjii Eertiraa keessa deeme tokkotti waan an argee. Siima dhukkubsatu kana gaafa kora deemne si dhukkubaa dandeessee na deemtu na qabattee deemta ture anatu si geggeessa ture. Gaafa waraana argitu fayyitee ulee keessa lafa buustee anaanis na dhiistee deemta yeroo isaaniin argituun fayyita. Guyyaa gaafa waraanni bilisummaa Oromoo gara Eertiraa irraa gara Oromiyaa dhufus wajjin akka daangaatti dhufnee namoota baay'ee keessaa situ fuudhame ture. Hayyu dureenis seenaa deemtodhaniitu egaa Jaalabbii Raggaasaa kaamma mana hidhaa jiru siif konkolaataa kenneetu lama ta'anii si fidanii dhufan.
namni dhukkubsattee ulee qabattee adeemtaa natu iddootti ciistu illee si fuudhee deeme ture. Yeroo waraana bira geenyu anaanuu na gadhiisi jetteetuma kutte yeroo jara bira geessu na deemtan fayyita. Ani numaayyuu taa'ee nama baay'eetti nan hima qorqalbii ilfee waraana bilisummaa Oromoodha. Yeroo isaan hin argituun fayyite achumatuu jiraatte ka jedhuun kaasaa ture. Maaliif kana jaallattaati? Waraanni abdii kooti beektaa gaafa namni muka xurriitti reebamu kanallee waraanni mooraa cabsee ba'ee eenyudha gurbaanii ukkaamsaniillee badde kun yaabbo. Isaa wajjin Kaasaawun hafte. Kaasaawun illee waraana kana mooraa cabsanii ba'anii deebisuu dadhabe maraas dassaatti gullallee mooraa gullallee cabsanii ba'anii. Maaliif ani shaayii gurguree tan qabsaan ture yeroo sana nyaata gurgureen qabsaan gullalleetti. Nan sirbaa dhufee immoo shaayii fi nyaata namuma mooraa sana dhufutti gurguradhee tananii ijoollee kos guddifachaa qabsoo geggeessan ture. Yeroo sanatti ani waraana koo akkasumatti waan an qabu waliin nyaanne. Waraana kana maafin jaalladhe naamusa isaan. Naamusa isaan qaban. Intini natti fakkaatu hafuura malaaka isa jedhan kanan beekani waa'ee malaakallee garuu akkas natti fakkaatu foon isaanii jarjarsu akka namni odeessu miti amma waraanni dubartoota intini godhani gudeedani maal ani dhuga waan hin taane mun dhagahu mataan na dhukkuba waraanni keenya dubartii namaa qabee gudeeduu dhiisi ispeeshaalii Oromoo dhiisi halagaanuma qabeen gudeedu waraanni keenya. Naamusa tamtaasaa qaba. Waan kaayyoo qaba. Waan deemuuf beeka. Fakkeenyaaf yeroo ani bosona ture sangaa 1,000 bitama otee 2,000 bita. Waraanni keenya 2,000 binnee nyaanna. 1,000 isa gurguramuu qaba. 2,000 godhee kaffaleetu nyaanna ture. Hagadaa namaa keessa ba'uun immoo dhorkaadha. Qotisa namaa keessa deemuun dhorkaadha. Daggala cabsitee keessa deemta malee. Inni adabamta hagadaa namaatti buna. Akkas ture waraannan duukatu. Baay'een naamusa isaanii jaalladha. Baay'een kaayyoo isaan deemaniif jaalladha. Baay'een akkan kaayyootti na cichuyyuu kan na godhe waraana kana dhugaa isaan duukaan ture. Isaanirraa waan hedduu baradhe. Isaanirraa naamusa baradhe. Obsa baradhe. Danda'uu isaanirraan baradhe. Kanaaf baay'een isaan jaalladha. Dhugaadhuma immoo rasaasni waan isaan rukutu natti hin fakkaatu maaliif yeroo isaan waan tokko trainingi godhan gun argu rasaasni isaan rukutu akka namaattis waan du'an natti hin fakkaatani akkasittiin abdii irraa qaba waraana koo irraa. Still now ani ammallee waraana koo baay'een jaalladha abdiin irraa qaba qawweedhuma isaan baatan sanaan Oromiyaan bilisoomti jedhan abdii qaba yoomillee taanaan. Egaa gara gaaffii ijootti nageessite ilfee achillee tuttuquun barbaanneen ture bu'ii baay'ee keetti akka mati hubannoo nuuf kennituu fi aartiin kun waanuma lafumaa ka'ee as ga'e wayii akka hin fakkaannee fi bu'ii baay'eetti kaffaltaniittu. Ilfeenis akka nama tokkootti akka dhalootaatti immoo maal kaffalte kan jedhu akka tuqamuuf. Iddoo qawwee kanatti mudditee kaasta taateef baateedha. Yoo waraana jaallatte qawwee jaallachuun dirqamadha. Inni tokko isa tokkoon dhiisu waan ta'eef. Ammas akkuma bara 1970 sana qawwee matu bilisa nu baasaa jedhanii akkuma yeroo sana sirbite har'as isumatti amantaa Oromoon baay'ee karaa nagaa qabsoofna jedhaaf hin jedhu. Abbaan barbaade karaa nagaa qabsaa hundi qawwee baatu jechuun dandeenyu haa ta'u malee qawwee malee hin jirtu. Hundi immoo qawwee baatu hundi sin dhukaasu hundi sin lolu. Inni siyaasaan hojjetu karaa nagaa rakkoon hin jiru. Siyaasa wal barsiifachuu aadaa wal barsiifachuu. Afaan wal seenaa wal barsiifachuun bareedaadha. Garuu bilisummaan qawwee malee hin jirtu abadan hin jiru. Kana namni gowwaadha. Har'as ejjennoo makooti qawwee malee takka hin jiru ani hin ta'a jedheen meen ilaalla jedheen mana amma Finfinnee kana keessa taa'ee inuman ilaale. Ergi qawwee malee hin ta'a jedhani maaliif qawweedhaan dhaqanii nama fixaa jirudha morma kutanii maaga ture. Ergi qawwee malee bilisummaa jira ta'e. Maaliif inni sarree isaan waan ajaa'ibaati. Qawwee qabatanii mana namaa gubure qawweedhuma sanatu hojjechaa jira jechuudha. Utuu qawween baatan ta'e manni Oromtichaan gubatu.
utuu qawween baatan ta'e haati manaa oromtichaan duutu mucaa ishee dhiifte abbaa filmi alatti gadi ba'anii du'anii qawween iyyuu ta'e. Qawween duwwaaf hin hojjetu waan ajaa'ibaati. Kuni yoomiyyuu taanaan Oromoon qawweedhaan bilisummaa isaa dhuunfata. Itti namana arguu sabaadhu haa argusi ijoollee qosa arganii qawweedhumaan dhufti gaaf tokko ekeraan keenyan hin dhagaata. Galatoomigaa baay'eetu warra kaleessa sibiraa wareegaman xurree isaanii qabatanii warra irra bosona jiran immoo baay'eetu jiru waan ta'eef jechi kee yookiin hawwiin kee milkaa'ee walumaanuu gaaf tokko immoo Oromiyaan bilisoomtee arginuun jedha. Gama biraatiin waa'ee mootummaa amma aangoorra jiru kana gara Oromiyaatti deebiteetta maal argite mee wal bira qabdee yommuu laaltu ka duriif ka ammaa maaltu jira akkamitti hubatame kan jedhu kana utuun garasitti sin dabarsiini ati jalqabumayyuu jijjiiramichi amansiisaa yookiin immoo abdachiisaa miti kan jedhu raagaa turte waan ani irraa jedhuun qaba sababaa akkuma jette ta'e moo waan haaraa ta'e kan jedhu akkanaaf kaastu barbaadeen fakkeenyaaf gaafa gara Oromiyaatti deemuuf jennu Eertiraatti yommuu hoogganni deebi'u waliin turre ijoolleen waraanni bilisummaa Oromoo daangaa qaxxaamuruuf deemanii ni boonya ture. Ijoollittiin kun nagaan gara Oromiyaatti baga galte garuu wayyaanee nama nuunaan jette. Garuu namni yeroos bilisoomne irra jedhaa ture. Oromiyaatti gallees Finfinnee keessatti addi bilisummaa Oromoo simpiyozeemii hayyootaa galma dhaabbata Afrikaatti yommuu qopheesse keessatti haasaa goote tokko irratti bu'ii baay'ee keessa bahee hooggannis addi bilisummaa Oromoos as ga'uusaaf nan gammada. Bilisoomnee gaaf tokko immoo akkasitti walitti dhufuu dandeenya bilisummaan amma miti jette kun bulee guyyaa sadaffaa gaafa dhaabni Finfinnee galeedha. Na yaadadha fulbaana 19 ta'uu 20 waan akkasiiti guyyaa mareen sun godhan. Kana hundumaa yommuu jettu yeroo sittoo haalli jiru namni mootummaan kun mootummaa Oromooti jedheetu dinqisiifataa ture. Maalirraa kaatee jedhaa turte amma erga raawwatameeti dhugumayyuu wayyaaneen isin amanamne mootummichi isin amanamne kan amma ta'aa jiru kan biraadha. Waan ati yeroo si yaadde akkamitti raagdee amma kan yeroo si yaadamaa tureef kan amma jiru wal bira roolaaltu maal fakkaata? Yeroo sana ilillii hoteelii keessa qubanne dhugaadha ani waa tokko qabaadhee miti kan inni dhaqeen biyya Awurooppaattis hojii isin hojjedhu waa'ee Oromummaa koo kanan carraaqa ciisees sireerra ciisees mana kiimii ciiseesanii waa'ee Oromummaa koo carraaqa malee waa'ee horii argachuu hojjetanii horii argachuu maal jechuu yaadullee na dhukkubaan baay'ee gadi na dhukkubu. Dhumuudhaan dhaabuma kanarratti hirkadhee ilillii nakaan isaanuma duukaa ililliin taa'e yogguun haala namaa laalu badaa miti. Nan argaa warra aangoo qaba kana nan argaa achi taa'e waan baay'ee ilaala bakka bunaa taa'e. Namoonni dhanaanu qaban jiru namoonni dhanaanu hin qabne jiru nan beeka. Kanaafi ani biyya sana keessatti namni akkam oolte maalirra jirta? Maal ati nama ati qabsooftuudha? Maal taatee dullaa kana baattee dhufte? Biyya Awurooppaatti jedhee anna gaafate. Dinquudha yaaduwwan. Hundi na cufte namni tokko warri mootummaa wajjin turan warri yaadi keessa turan maal jedhan Oromoon tokko akkam oolte kannaan jedhan jiru gaasaan gatii baala aangoo ta'aniif ta'uu mala namna dubbise jiru. Ani nama jaartiidha umriin koos guddaadha. Haa ta'uuti ani gurraachan jenne adiin jenne Oromoo isa jedhuufanii gandaafis nama gandatti qabsoofne nama maqaa gandaa ta'uu hin jaalladhu. An dhugaaf Oromummaaf hin qorsaa qabsoofteetta miidhamteetta baganna kan dhufte naan hin jenne ijoolleen of viidiyoo keessa turan. Namni tokko eenyuun isaanii iyyuu umuriidhaan isaanan caalaa. Garuu baga dhufte baga galte naan hin jenne ta'uusa ta'uu baatu. Akka isheen hin taane namtee qabantatti jibba jira ka. Jibbi jirti quuqqaan jirti garaa isaanii keessa nama si jibbu nyaata beekta maal nan beekan. Kanaafan akka bilisummaan hin jirres beeka. Bilisummaan qoosaa miti bara. Maaliif gaafa nuti gallees lubbuu meeqa darbe buraayyuu fa'itti
Seenaa kana isa arguu baanne dhageenyerra lubbuu meeqa dabarsan alaabaa baatan ijoollee meeqa kufe waan nama gaddisiisan. Kanaaf bilisummaan amma habashaan mataa gadi nuun qabannetti biyya keenya irratti bilisummaan jiru fagoo. Ani hin beeku daangaa faayyuu ijoollee daangaa faayuu godhee nawwu garuu qabsoodha. Waan waggaa 500 hin ta'in uma qabsoofna ittuma darbinee qabsoofna. Isa kanatti ijoollee keenya cimsuu qabna malee bilisummaan ganaa ijoollee keenya ganaa. Galatoomika hin bilisoomne dhaarta. Haa ta'u iyyee anis jijjiiramicha sin amanne bilisummaa gaafasiis walumaanii ituma kaasaa turre. Haa ta'u daawwattoota keenya kabajamoo mariin keenya Delfee hangafa keenya artistootaa kan taate bu'ii baay'ee keessas kan baate namoota qubaan lakkaa'aman aartii Oromoo keessatti qabsoo bilisummaa saba Oromoo keessatti qooda qaban keessaa tokkodha. Mariin keenya ammasitti fu'aan wajjin turaan immoo affeerraa keenya akkuma yeroo hundaati. Mee gara Oromiyaa deemtee waa'ee jijjiiramaa irraa kaasneerraa Oromiyaa geesseettaa tariiti akka carraa ta'ee yeroon gara Oromiyaatti deebi'uuf gara biyya Eertiraa deebi'u namoota ABO hundeessan keessaa kanneen akka Jaal Abdii fa'aa wajjin ture kan hin deeme yeroo sanatti amma akkamitti ilaaltu waan amma jiru kanannaan isiniif kun jijjiirama ta'uu dhiisuu malaanuuf garuu bara sana Oromooma ta'ee of waamuusaayyuu yeroo hin jirretti qabsoon eegalle waan ta'eef namni immoo Oromoon akkas ta'e arguun isaa nuuf jijjiirama tokkodha. Garuu kun immoo jijjiirama bu'uuraadha naman jechisiisu kan jedhan kaasaa turan warra jechuudha. Ati amma tariiti yeroo afaan Oromoo dubbatamuu hin dandeenye tokkotti galtee jenereeshinii yookiin dhaloonni ammaa kun immoo irra fooyya'ee argameera. Garuu kan Oromoon barbaadu sana ta'uu dhiisuu mala. Akkasitti hubatta ka biyya jiru jechuudha akkitti hubannu garaagara ta'uu danda'a. Haa ta'u malee Oromiyaa deemtee ijoolleen keessi wajjin deemaniiru gara Oromiyaatti jechuudha. Haa ta'u garuu sirnuma Oromoon bulcha jedhamu keessa kan sirnuma bilisoomneerra jedhame keessatti mucaa kee Hawwii Qananiirraa miidhaan guddaan ga'ee hagammayyuu harkishee cabee rakkoo guddaa irraan geessan hidhattoonni Hawwiin egaa kan faana kee fudhattee aartii Oromoo guddisaa jiranidha. Ijoolleen kee lamaan isaaniiyyuu jechuudha. Mee maaltu sitti dhaga'ame rakkoo isaan irra ga'e Oromoonis birmannaa barbaachisu waan taasise miti seeraanis namoonni kun hin gaafatamne biyya nagaan jirta Oromoon bushaa jira jedhamu keessatti yeroo miidhaan akkasiirraan ga'u akkamitti ilaalte? Egaa raajoo koo dhugaadha jijjiiramni jiru jechuun danda'u. Jijjiiramni alaabaan adda bilisummaa Oromoo Finfinnee fudhatee lafti mul'achuu didee sa'aatii lamaaf waa taatu dinqisiifadheera. Garuu jijjiiramaa fi bilisummaan immoo adda. Jijjiirama jechuun egaa waanuma jira miti warra hidhame sana hiikuu isaanii irratti baay'een isaan dinqisiifadhe. Deebisanii balleessan malee deebisanii dukkaneessan malee yeroo isaan hidhama hiikan yeroo isaan dhiifama godhan jijjiirraadhaan jedhee yeroo dinqisiifadhe garuu meen ilaallaan jedhe Eertiraa ta'een hoteela keessa jirraa. Anoo hin beeku natti fakkaachaa numa jiru amma dhuguma gallaa'iin jedhe natti fakkaachaa jiru. Jijjiiramni hin jira. Jijjiiramnii fi bilisummaa jechuun immoo adda. Jijjiirama uf jiraachisuuti kan isaan godhani. Jijjiirama uf mul'achuu. Jijjiirama bakka qabachuu. Jijjiirama aangoo. Jijjiirama nugusa ta'uu. Waan akkasii nugusummaaf jijjiirraa dhufedha malee kuni jijjiirraa ilmaan Oromootiif dhufe miti. Isa qeerroon itti wareegamte miti wantichi. Isa oboon itti daggala keetti bookee fi goondaan itti xafatte miti. Wantichi. Kanaafi hin tuffannu ishuma qabnu afaan kaachaa deemna jennee dhuma itti seenne isayyuu kan baay'ee na dinqunaani nama akka Abdii Raggaasaa. Abdii Raggaasaa dhugaama dubbachuudhaaf yoo ta'e kan afaan isaa nama hin quunne kan qabsoo keessatti hamaa namatti hin dubbanne afaan isaarreellee qaala gaanoo isa nama cimsanii waan namatti dubbatan illee nama dubbatu nama obsa qabu
nama kana eessa akka buusan baay'ee na dhiba. Maayini jijjiiramna akkasii nama goyyoomsuudha kun asiin sitti kennanii asiin si harkaa fuudhuudha malee. Kottaa galaa jedhanii nama xaxuun jira. Kottaa galaa nama ukkaamsuun jira. Kottaa galaa nama ajjeesuun jira. Amma woboon gaafa sana baay'ina isaanii argiteetta karaa Maqalee laga ceesifnee deebine suni har'a eessa jiru laata? Ani baay'ina kuni jijjiiramatu hin taane wanta addaa uumuudhaaf caalaatti hidda jabeeffachuu waan godhannatti fakkaata. Amma immoo taa'aa ilaala. Nan ilaale Finfinnee keessa. Nan haasofsiise nama baay'ee. Oromummaa keetti sodaan maaliif jiraata? Abaa'oo ta'uun sodaa ta'e. Abaa'oo ta'u maaliif abaa'oo taanee galle hoore? Maaliif abaa'oo maaliif sodaatama? Abaa'oo jechuun maal jechuudha? Shanee jechuun maal jechuudha? Hiika isaayyuutu hin bariin afaan arrabsofaa godhanii ittiin nama ajjeesuun dhufee baay'ee nama waan nama gaddisiisu jijjiirama badiinsaati malee jijjiirama miti. Hidhattoota mootummaatiin battala magaalaa keessatti mucaan kee Hawwiin reebamteetti. Inni kun sababaan cichoominaati kaayyoo Oromoo kanaaf qabduufidha jedhanii namoonni baay'ee kaasu. Waanis immoo duukaa kee yookiin immoo waan ati jalqabdee jirtu akka dhalootaatti waan sirkaa fudhattee fi jedhu inni kun dhugaadha. Isa qofaa miti. Mucaan keessan kan biraan immoo Iliyaas kan jedhamus agammaa lafa inni buute kan hin beekamne manidhaa keessa jiru jira. Kun hundumtuu sababaa ta'eefidha. Amma sila kaasteetta waan ijoo tokko. An artistii Oromoodha. Kaayyoo Oromoof bara Oromoon Oromummaa isaan barreeni Oromoof aadaa isaa guddisuuf qabsaa'aa ture. Warrumoo viidiyoo yoo ta'eyyuu baga nagaan galte biyya keetti naan hin jenne waggaa dheeraadhaa booddee gaafa hin deebi'u. Kan jedhu kaasteetta. Inni kunis ati cichoominaati waraana bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo jaallatturraa kan ka'edha. Kan mucaan keessa dhiibame miidhamte kan warri jaarmiyaa biraas nagaasiin gaafanne isa kan akkamitti ilaalta? Miidhaan mucaa keerra ga'e kun maaliif immoo akkuma waan laayyootti ilaalame? Ati akkamitti sitti dhaga'ama waan akkana? Mucaa koo hin beekanis kaayyoo isheen irra jirtus hin beekanii garuu anumti mucaan tokko ta'uu ishee beeku. Yugguru kutuyyuu intala alfinash kannoo jedheedhuma basaqitti godhe mataa isheetti jedhu akka dhaga'utti. Anaan akkana rukutaniitti fakkeenyaaf an dadhabduudha. Amma yoo waa tokko na godhanis nan beeka amantiin qaba uummata koo irratti uummanni koo hin callisu. Ijoollee koo immoo uummanni Oromoo baay'isee hin beekuun asitti guddatan waan ta'eef anumaan na aarsuudhaaf anumaan harka kennachiisuudhaaf akka isaan mucaa koo jigsanitti yaada iddoon taanetti na jalaadhaan mucaa koo isheen waa'ee dullaayyuu afaan isaanoo afaan guddaayyuu dubbiin beekanii biyya nooskitti guddatanii afaan hamaawati. Iyyiteetti dubbatte hun jaallatan rukuttaadhiisi waan ajaa'ibaatu na qaqqabe. Isheegaa amma Waaqayyo gurbaa kana jiraachisu inni ifa kooti kanaaf inni si ameeqa kaasa waa'ee isaa dinquu dayyaasaa. Isatu amma fammatti dafaa atitti geessaa jedhe. Gaafa cinqamuuni mucaa koo ajjeesaniiru jedheen bilbile. Amma ambulaansii ajajannis achi ambulaansii wal jala darbee makiinaa Jaafariin fuudhanii lafa isheen intineeti kaasanii isaaf haa tolu Hacaaluun gaafa sana duukaa ture akkaataan itti dhaqeen beeku. Harka poolisii keessaa poolisiin iyyuu lafa isheen kuftee kaaftan jedhanii isatu kaasise. Intini nama irraanfachuun gaarii miti. Egaa isheen haatiin galtee lubbuutti toranii nama taate hinduuti jennee nuti reeffa eegna turre. Tokko kana lammaffaa amma mucaa koo kan harka qabee makiinarra na kaa'u isadha kan ganna buusu isadha badaan uf hin danda'u. Amma mucaa koo kana biratti gatii beekanii gaafa nani biraa addatti galu mucaa koo illee ukkaamsanii fudhatan. Hedduun gadda kanaafannaa dhugaatuma galuun isaa natti affeera ta'e. Utuu biyya sana deemuun natti affeera ta'e gaarii ture. Natti deddeebi'anii raajoo haasa'uu hin danda'u. Mucaan koo amma ammaatti kiminna akka gaariitti addanaa hin arganne ganaadha. Harki humni ishee kun hin dide. Egaa waan ani galateeffadhu ijoolleen Awurooppaa jiranii Istaavaangeer kana jira tokko Waaqo jedhama. Oromoo
baay'ee cimaa tokkodha. Eewunni an akka Asnaaqee Hirkoo kan akka guddataa baa'isaa isaan egaa dhugaadha baay'ee mucaa koo duukaa istii lammayyuu dhiifne waa'ee ishee duukuma jiru waa'ee dhukkuba kanaatu gaa akkatti dubbannu akkatti baannee nama wajji wal arginu nu dhorke malee baay'ee dubbii isaa cimsanii qabanii turan koominiitiin ani eddana koominiitiin koo jechuudha barganii Noorweey namni hillee jiru egaa ittuma jirran dhiifnu yakki yeroo hin barbaachisu yakki yeroo gaafatamutti gaafatama kanaaf ittuma hojjenna jennee jirra. Gaarii miidhaan isheerra ga'e waan xiqqaa miti dubartummaa isheetiin akka dubartii tokkotti dubartiin gana mataa dhaanamtu isa kana Oromoonis waan hubatu natti fakkaata. Mee amma atis tuqxeetta iddoo baay'eetitti marii keenyas gara goloobachuu deemna. Artistoonni Oromoo baay'een isaanii qabeenyaanis wanta garaagaraatiinis xiyyeeffannoon guddaas kennamee fi aga tokko akka artistoota saboota biraa miti. Kana keessaa Oromoo humna qabutu artistoota kana gargaara. Artistoota Oromoo gargaaruutiin kan beekaman baay'een atileetonni Oromoo fi artistoonni Oromoo yeroo humni isaanii dadhabaa deemus rakkina keessatti gad bu'u baay'een isaanii jechuudha. Dhukkubsatanii yaalaallee argatanii jireenyaanis fooyya'aa miti. Warreen kan ammoo Oromoo humna qabutu waa godha. Kanatti maqaa tuttuqaa turte arjaan Oromoo obbo Dinquu Dayyaasaa artistoota baay'ee deeggarsa godhaa ture. Siifis jechuudha. Dhiyeenya kana ammoo mootummaanis warra Habashaas immoo duula irratti geggeessaa jiru. Isa kana akkamitti ilaalta? Dhuguma waan jedhamaa jiru kun dhugaadha. Oromoon isa kana maaliif nama isaa ittisachuu irratti hojjechuu dadhabee mootummaanis maaliif irratti xiyyeeffate? Ati namoota oolmaa gaarii oolameef keessaa nama tokkodha waan ta'eef akkamitti ilaalta mee duula kana? Maal egaa kun beekamaadha. Dinquu Dayyaas hanga kana ga'u hanga kana irree qaba homaa miti irreensa sabni isaas irree isaatiin irree qaba. Dinquu Dayyaas illee hin kufas jedhee kuffisuu danda'u illee yaadu saba qaba. Namni saba qabu hin kufu. An dhugaadha wal yakkuun qabnu jaarsa qabnaa heera qabnaa seera qabnaa. Yooma seerri mootummaa hin hojjetu ta'eyyuu seerni Oromoo hojjechuu qaba. Maal seera qabna muka jala teenyeyyuu waan guddaa hojjeta Oromoo muka jalatti walitti qabameyyuu badii jirullee mukuma jala taa'anii hiikuudha malee nama tokko akka bosonuutti ari'anii biyya baasuun yakka guddaadha dhugaadha yakka nurratti ta'aa jira. Waa'een Dinquu baay'ee na guba. Baay'ee na guba maaliif guna kasedhu gatii na gargaare duwwaaf miti. Mee mana barnootaa inni banee Oromiyaa keessa gadhiise biyya Oromoo duwwaa miti. Biyya Habashaa keessatti ijaaree. Mee yuunivarsiitii sana keessatti nama meeqa tola barata? Barataa meeqa jira? Barataa meeqaaf iskolaarii kenne Dinquu Dayyaas? Baay'ee na ajaa'iba naan. Namni hundumtu tola baranna naan jedhu. Asisoo Dinquu nu barsiisa jedhu. Yaa jara keenya namni maali? Yoo akka fedhe quufte horiin quuftu bar namni horiin quufu. Dinquun garuu dhugaadhuma dubbachuudhaaf ta'e Oromoodhumaaf uumame. Hafuurumti Dinquu Oromoof qorichaa an jedhaaniya. Waa'een Dinquu waa'een ari'atama Dinquu sirna cabse yoo ta'e sirnaan gaafatamu. Heera cabse yoo ta'e heeraan gaafatamu. Seerritu jiraate biyya sana keessa Dinquu Dayyaas waan biyyaa ba'uufis hin qabu. Namni akka tokko hojjete immoo foloqqoqxee harka isaa keessaa fuutatu ta'e. Ati namnoo siyaate ati moomaa nama hatta. Innoo wanjala hojjete isaan moomaa wanjala hojjeture. Waanuma raajiidha kun. Inni seera cabse ergi ta'e isaanis dabalanii seera cabsuun qaban mootummaan hin jiru jechuudha. Kanaaf Dinquu Dayyaas bakka isaa bu'ee uummanni miliyoonni 50 isaaf gaafachuu danda'a.